Abbaaf haati lachuu islaamummaan arganne. Lachuu warra jannata galuu miti haadhaaf abbaan Nabi Muhammad. Abbaan nabiyyii ta'e ilmi nabiyyii ta'eefillee yoo abbaan tattaafate malee aakiraan ilmi kee aalima tahe, ilmi kee sheeka tahe, ilmi kee nabiyyii tahe homa tokko sin fayyadu yoo ofii keetii toohida hin qabatin. Abbaan Nabi Muhammadii fi haati Nabi Muhammad warra jannataatii miti. Kamaa akhbara bidaalika binafsihi salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Akkuma rasuulli rabbi ofii isaaniitii himan. Inumaa qabri haadhaa fa'a rabbi akka amma booda deebitee akka araarama nan gaafanne jedhee rabbi Nabi Muhammadiin haadha. Abbaalleen jahannamiin jiraachuu warra ibiddaa tahu abbaan Nabi Muhammad. Rasuulli rabbii namtichi itti dhufee yaa Rasuulallah ayna abii jedhee rasuula rabbiiti. Yaa ergamaa rabbii riwaayaa Muslim keessatti hadiisa Abi Hureyraa. Abbaan kiyya eessa jira duniyarraa deemanii jannata moo jahannam jira jedhee gaafate abbaa ofii. Namtichi Nabi Muhammadiin dhufee. Abbaan kee ibidda keessa jira jedheen rasuulli rabbii. Jennaan namtichi rifatee wayita hamileen cabee achi garagale. Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam. Abii wa abuuka finnaar. Abbaa kee qofaa miti abbaan kiyyallee ibidda keessa jira jedhanii Rasuulli. Hamilee isaa jajjabeessuuf salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Nabi Muhammad obboleettiin qaban obboleessa hin qaban. Kophaa dhalatan. Abbaan isaanii ulfa jiru irraa du'e. Osoo ulfi hin dhalatin du'e abbaan. Haati isaanii waggaa jahatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jecha mi'aawaa gurri keenya dhagahaa guddate hin dhageenye Rasuulli. Ilma koo abbarraa jecha jedhu kana hin dhageenye. Yaa bunayya hin dhageenye. Jaalala haadhaa akka nuti arginee fuunfannee guddanne san itti hin argine Rasuulli Rabbi. Wulida yatiimal ab abbaa malee dhalatanii abbaan gaafa isaan dhalatan abbaan duniyarra hin jiru. ومن خصائصه أنه ولد مختونا haati gaafa Nabi Muhammadiin dahu jette qaama kiyya kanarraa nuurri wahii bahee adaa'a qusuura shaam fooqiiwwan biyya shaamii ibsa jette haadhatu jedha gaafa rasuulli rabbii dhalatan sallallahu alaihi wasallam takkaa waan dubartiin ulfa garaa qabdu argite cinqa dadhabbii takkaa haga ulfa Nabi Muhammadiin garaa qabuun agarre jette haati. Sallu ala rasuulillah salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Nabi Muhammad watakaffalahu Abdul Muttalib Abdul Muttalibtu ofi fudhatee guddisee haga waggaa 8. Abdul Muttalib illee duniyarraa deeme waggaa 8 gaafa rasuulli rabbii gahan. Waggaa 8 irraa haga gaafa isaan ergamanii ergamuu keessaa achi seenanitti namni ofitti qabee gaaddisa ta'ee bakka abbaa bu'ee bakka abbeeraa bu'ee jireenya guutuu gaaddisa jireenyaa fi dallaya rakkoo hundarraa ittisaa ture abbeeraa isaanii Abuu Xaalibi. Abuu Xaalib illee shahaadaa waan hin qabatiniif waan toohida hin qabatiniif Nabi Muhammadiin illee nabiyyiillee guddisuu jannatan arganne warra ibiddaati innillee. Laal waan rabbi sii ta'eef akka rikaatan. Si haadhaaf abbaan kee muslimaami. Nabi Muhammadiin taane rabbi san laal. Rabbiin kanarratti galata galfadhu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin.